Osoo Haajara bishaan san hammaaruu baatte, takka harka isiitiin akkana wali qabuu baatte, lakaana zamzamu aynan maciin jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Laga akka Abbaay kana bishaan guddaa yaa'u kana sila akkas taha jedhan. Akkasi bishaan dhuydee, hogguu bishaan takkittii kan dhooyte harmi dhimmise lafatti. Achii fiigdee mucaa bira dhayxee harma dhimmisu kana afaan keessa. Achii bishaan Zamzam maqaa dubartii beekti. Maqaa dubartii jaartii Nabi Ibraahim. Achii du'aa'ii kadhatee, "Rabbi ja'al haadhal balada aaminan mutma'innan" jedhee, "Yaa Rabbi ja'al haadhal balada aaminan warzuq" jedhe. Yaa Rabbi, biyya tana biyya nagayaa godhi, rizqii illee bira kaayi. Du'aa'iin Makka akkana Makka taatee tun du'aa'ii Nabi Ibraahim, jalqabnisii immoo jaartii Raaziya. Dhalaa dubartii Raaziyaa Rabbi isin haa godhu. Namni ilmaan dhabdee jirtu ilmaan Rabbi si haa kanu. Harkan jallisiin akka distii sumsuma siin beekaami. Sumsumni oguu jallate ibidda qabu. Ibidda dhaamsu qaba. Yoo jallatee immoo hidhaamsaare? Hidhaamsa. Haati sumsumaa siimi. Hin jallisiin, akkana Rabbi jala qabadhu. Shakkiin du'aa'iin tun itti qeebalamtummaas qalbiidhaan asii deemuu dhabuu taakka. Wanni ganama kana faxartee dhufte takka wanni uffattee jirtu tun waan halaal ta'uu laama. Gergerfatuu dhabuu sadeessaa. Qalbiin as jiraachuu, wanni nyaannee dhugne waan halaal ta'uu gergerfatuu dhabuu. Du'aa'iin irraa haa qeebalamu. Hin jallisiin gaa. Aaree namni harkuma fiiguu shakkee laale. Namni shakkee oomishuu jira. Nama ilmaan hin qabnee jiraami. Rabbi haa kennuuf. Ilmaanii Rabbi haa galu. Wanta keenya Rabbi isin haa gammachiisu. Namni fayyaa hin qabne fayyaa Rabbi isin haa galu. Namni dhibeedhaan harma dhufte fayyaadhaan Rabbi si haa galu. Namni miskiinummaan harma dhufte durummaan Rabbi si haa galu. Namni jallina jaarsaatiin harma dhufte jallina qajeeloo jaarsaatiin Rabbi si haa galu. Sii waa akka qabaami jallinaan dhufte atu Rabbi si haa qajeelu. Fi qaceeleeti qaceelaan barbaada jira. Ani fi jalloodha. Eessa jirti gandi kana? Aliyyiin barbaada yogguu jettu ati Faaxima ta'uu. Ani tiyya Ummu Jamiiliin taata qoree karaarra guurtu san ka inni Aliyyii haa ta'u ganda kam jiru? Gaafa ati inni ati Ummu Jamiil taate inni Abii Lahab. Akkana wal jirte haa magaalaan. Rabbi sin jallisin. Rabbi sin jallisin. Bar isintu ifii jallattanii yaa Rabbi jaarsa qajeelchiina. Dura Rabbiin ati qajeelii siin jaa maal jettaan beeka. Rabbi nun jallisin. Rabbi nun jallisin. Abbaan mana keenyaa bakka takkatti qurcaa nurraa hin himatin. Shamarree teenya. Walumaa galatti abbaa manaa qabna. Abbaa manaati Rabbi isii haa galchu. Deeraasaa raayii fuudhuufi jiraa beeka. Keessan hin tuuyne. Takka takka eessaa hannaa biyyattii baratti. San isin distii Rabbii quba qabdani. Beeraa Rabbii quba qabdani. Rabbi shamarree ta'a haadha manaa qabne Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Keessanuma kana waliin qabna jedhanii yoo ni heerumanii obsa isin haa kennu. Amiin jee maal ta'a? Yoo kan Rabbiin kennee koo kam goona? Ni duuta. Ni duuta. Du'i haa yoo du'i. Rabbi haa kennuuf. Yoo qalbii dhugaatiin aamiin isaanii jette keessirraan tuqanii hagee warra. Yoo asuma teessee aamiin. Uduunii dhabde keetuma hannaa biilee. Dantaa teetii fi ijoollee tana aamiin naa jedhe. Aamiin. Aamiin. Maal haatiin as keessa jirtiimi haadha dubartii dhaltee beeka yaaddoo keessa jirti. Dhiirti bari akka beetellee yoo inni taate turtuu sumaatiin shamarreen tun yoo inni wa xiqqashoo kan dhibooytu taate, yaa Rabbii hiree biyyoo tiyyaa tana. Yaa Rabbii bara xiqqoon qabdu biyyoo tiyya waan haadha abbaan keetii jiran anaa quba qaba. Yaa Rabbii hiree biyyoo tiyyaa tana. Nama manni sobe. Akkanumaani. Ati yaadullee madura dhallee beeki dhala. Ijoollee dhiirota akkanuma jirti. Tokkuma lama ni hin beeki mee garee deema. Ani isin kanaan lakkaa'u jira malee biyyatti kun lakkoofne. Lakkoofsa isin kanaan irra beeka biyya sana. Maaliif halkan ishaa'ii booda galti biyyaa ganama subii Allahu akbar na bira jirani. Gizeen ala jiru gizeen mana jiru hamirra hedduu. Gizeen ala tanaafin isaanuma isaanii jiru beeyna quraan qaba. Kanaaf ilmaan keessan ilmaan barakaa isinii haa ta'u. Ilmaan keessan ilmaan barakaa isinii haa ta'u. Du'aa Rabbi isinii haa qeebalu. Namni bakka kana jirtan marti keessan yaada isinii jiru mee Rabbi isin haa baasu. Yaa Rabbi hawwan kana naa milkeessi. Yaa Rabbi shamarree teenya nu milkeessi. Shabaaba keenya Rabbi nu haa milkeessi. Manguddoo teenya Rabbi nu haa milkeessi. Abboo abbaa mana keessaniitii wajjin hajji Rabbi isin haa dhaabu. Hajji Rabbi isin haa geessu. Hajji Rabbi isin haa geessu. Bishaan biyya teenyaa gubbaa irratti ol haa ba'a. Jimaan biyya teenyaa jimaa biyya hundarra qaalii nu haa ta'a. Waan karaa irratti yaadee hidhaaniitee jimaa keenya gad xiqqeessuu barbaadus karaa irraa Rabbi nurraa haa sossu. Inni garii naada taakkumatti hidhaaniitee wooma nama gaafate. Karaa irraa Rabbi nurraa haa mayi. Magaalaan teenya hundinuu magaalaa guddittii nu haa ta'a. Ijoolleen teessan aalima isinii haa ta'a. Amiin jaa. Warri alaa kunis aduu oowwise amiin jee. Ilmaan keessan ilmaan barakaa haa ta'a. Abbaan manaa ka barakaa haa ta'u. Isinii warra barakaa Rabbi isin haa godhu. Ollaa Rabbi isinitti hin jallisin. Deeyniidhaan Rabbi isin hin galaafatin. Dhibeedhaan Rabbi isin galaafatin. Ollaa sitti hin jallisin. Abbaa keessanitti Rabbi isin hin jallisin. Ilmi keessanitti isin hin jallisin. Abbaa haadha jaarsa keessanii warra eegatu Rabbi isin haa godhu. Abbaa jaarsa keessanii ummaa jaarsa keessanii warra ofirraa eegu Rabbi isin haa godhu. Gurbaa tartiiba hin qabne haadha keessa isin dura arrabsullee Rabbi haa qajeelu. Tokko tokko horma soddaa kan harkaan jedhu hajuu jira. Rabbi isin haa qajeelu. Rabbi isin haa qajeelu. Rabbi isin haa qajeelu. Wanti kun qullaa nu gadi hin deebi'in. Har'a nama soomana qabuun nu keessa argama. Du'aa'iin nama soomanaa ni qeebalama. Isin kana keessa jiranii beeku. Ati mana kana keessa nama soomana qabuu jira. Guyyaa har'aa kana du'aa'iin nama soomanaa ni qeebalti. Amiin jee. If hin jennee bara hawwan kiyya kana keessa jira. Manni jabaatee hawwanii fi shamarran soomana sunnaa kamisa jaanii sooman. Sab'i isniina jaanii soomanan. Salaatullee ni salaattan. Du'a salaattan. Aboo namni isin harkate waa badhaadhe. Aboo Rabbi isin irraan fudhate. Isin mana jirti shamarreen sa'a 8 booda dhaabachuu jira. Rabbi akka kana isin irraan fudhate. Tan qabnellee irratti isin haa baasu. Warri soomana sunnaa salaata sunnaa subhaanallah dhaqqabnees akka dhaqqaban Rabbi haa godhu. Hiriiba halkan isa Rabbi sitti haa tiqe. Biyya shee Aadam Tuulaatii salaatullee inni salaate sheeyni keenya halkan hin salaatu. Numa beeytaniimi? Kanuma isaa yaanafa. Kunuma salaatan kaa isinii. Ka'ee jaa. Hiriibni isin irraa haa xiqqaa. Dhikkumatti yoonii fi amiin jette malee yookiin harree duutee fi isiin takkaa beeku. Harreen duutee halkan shorroysanii isin dhageessu beeku. Amma isin kana keessaa madda araashii soqul naannoo dirree xayyaaraa aanaa dirree xayyaaraa madda araashiitiitu hawwan madda araashii subii sa'a 2 salaatti yogguu jedhan mee Rabbi dhiisii mee atummaan maaliif hin jedhe. Ammaas keessa jirti bara. Maqaan noo hara sanillee ilaalu deema. Dhiiroo jeeniin arge jettee amma galee. Ifin komatiin amma nuti bakka sanii yaane bakka tam jira bakka salaatullee ni irra jira. Biyya tana keessa ta salaatan salaallee jira. Biyya tana keessa ta quraana khattamini jira. Alif irraa laal ammaasiis taanii afaan irra qara'aa. Kaan alif ba hin tuffatina. Alif ba ta ta ji. Armarraa fidalaan qubeedhaan ol kaasuu qaba. Harka keenyaan ammaas katabbii ta arabii tan. Afdalu lisaani lisaanu arab. Aksaru luga lugata Arab, irra caalaan afaanii afaan Arabaati. Rabbiin gabbaru jira. Bakkattii sila Allahu Akbar jennu kana Rabbi guddate yoo je'en ta'a. Laal, Rabbii guddateenis guddinuma Rabbi Allahu jaliiliinis. Kanaaf harkaanis waa katabuu, qubee kanaas barachuu Rabbi isinii haa laafisu. Rabbi isinii haa laafisu. Harka kanarra Rabbi nu haa kaa'u. Harka kanarra waan kadhanne Rabbi nu haa kaa'u. Harka kadhanne kanarra waan kadhanne Rabbi nu haa kaa'u. Nama meeqa ka waa kadhatee waa arkate olomaa'ii keessa nama meeqa akka taarikaa akka jalaa qabamee jira. Akka sheessan anniyyaa fa'a kuunoo daaroo lafuu ijoollee if jalaan deemu guyyaa 7 hawaan faxarii daaroo lafuu keessa isaa akka dhaqe. Halkan gurraacha kana dhufee kan mudawwara diiqamu ta'u. Yaa Rabbi, ilmaan namaa na jala dhuman jennaan ijoollee nama 7 mamaalee nu jala deema. Karaa Arsiichi deemaa bara. Namni nama bulchu gaafa sana dirree diida kana keessa. Hiikaa haqadhin guddaa kana bachoo dhadhaan jiisanii sheekha hoo ijoollee tana yogguutti kanni hammaarii kanatti itti kanni malee akkana jettee miikaadhaan dura kaayin jedhanii ni biraa kutaa. Hogguun akkana laalu gamanaanis hin jiru, gamanaas hin jiru. Idda tana namni san dhufee ni wallaalee jira. Du'aayii jechuun akkan. Allahu Akbar. Biyya diqichaa bakkaanan itti qareessan sheekanii jedhanii jira. Tokko sheeka ilmaanii dhabeenaa kadhadhuu jee. Deemeeti itti fide, haa deemii mee barcumooti qodhaa fidi jee. Itti fide, nama lamaan tokko Hussein jedhaniini akkas yogguutti fide keessan manaa fidaa jeen barjaasa. Tokko maal beekaa kun jeejiuma namaa hateetti fide. Kaan ka ilmoo barbaadu san nama sadii, inni tokko naggadan naa kadhadhu jeeni, tokko ilmaan hin dhabe jeeni, tokko jireenya ati walumaa galanni jeen nama sadii. Ati deemi, eega barcaa naa fidde warraa wajjiin jeen. Dhiiran naa kadhadhu jeen, ammaas dhalaa saddeetiin qaba. Deemi wajjin ciisi jeen edan. Kaan ka barcaa namaa kuteetti fide kan akkanuma fuudheetti irraa lafa kaa'ee, ati deemi bakkuma gartee dhalaatiif hin dhabinii jeen. Ni abaaree bee. Amma yoo ijoolleen kooddaa ganda keessaa qafa hidhees ka Hussein jedhamu san annoo digichaa beekama. Achuma ejjee harka ijoollee hojii kooddaa jedhama. Baay'ee kalimaan ejjiree galamee bee. Haan muddasirri ka gartee naggadannaa kana dhuyyeen amma wanni jee Finfinnee galee jee. Achi ka'eeti Galamsoo as dhufee Galamsoo irraa guddatee Finfinnee darbe. Kaan ka gartee ilmaan dubra sagalii saddeetiin qabaa dhiira tokko naa kana dhugee wajji dhabde, ilmoo gara qabdee ni dhalte, yogguu dhaltu dhaltu dhalte dhala dhalte. Yogguu ni biruma sheekaniiba dhalaa ebiibuu saddeetii qaba. Tana naa kana dhugee jee deemlaan ijee na xillaale. Galeella kunoo dhiira dhalu. Ammaa saddeetee dhala jee deemlaan ijee. Hanga kana gaa eeguma jiraa bee. Itti dhufeeti sadee isaa laalee dhaluma jee. Deemi haa ijee. Rabbi jee. An dhiiraan si kadhadhe ni dhageessaa nu baatu. Mee uummata na laala hawaari kulaalee ajaa'ibaa argitaa. Rabbi jee. Sa'an dhiiraan si kadhe dhalaa tana eessaa fiddee jee. Naan karaarraa godhemu si karaarraa godheen ani waan taatullee naani. Womumaan balleesse naa hime jee Rabbi. Guyyaa 3 eega oolame booda kunoo wanni dhiiraa maatti irra ga'e. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Deemaatti dhufee sheekaniima itti rarraatee dhiisee. Rarraatee jee eegarra Allahu Akbar jee sujuuda gabbuu ilma. Beeraadhaa du'aayiidha. Amma isin hanganallee itti ciccistanii Rabbi irraa waan mudan. Warra irraa muduu Rabbi nu haa godhu. Anummaan fadhiidoon fiduu eenyu kana. Laal, fadhiidichummaan kun naa gaafa san Carcar dura dhaqe naa dukkana daakkaa mancaa tokkoon qaba kan inni mancaa irraa baafadhee deemee arma akkasumatti inni jalaa kutee ana akkanatti akka hayyuu guddoo dhaabbachaa ni deemu hordoo saree afaan irra maan ejjetti dhaqe. Wallaahi sareen saanaan harkaa deebitee isiin irra baatee na jiniinu. Intalli takka ta kiristaanaa na dhaaqaa. Dhagaa tiriqaatiin dhabee beeku waan inni tiriqaan fudhatu. Tiriqanii kabajanu. Gaafa dhagaan shilingi 3 san. Suuraa adullee irra jiru san. Halkan keessa gizee san gizee sanii marmuruu eegan. Haree yakkaa kanaa jechuun darba. Rabbiin jeen halkan. Gizuma sanuu sunnaa halkanii tanaan sassala. Rabbi dhaquma tiriqaa dhabdee hin jeena. Akka sareen na nyaata. Akka fuula bulchite hin jeena. Waan inni irra jiru tanaan sirrii immoo maali hin jeena. Niin bulee ganama hogguu qaraatuun deema. Maallaqa Dargii osoo Tigireen hin dhufinii dura gaara gubbaa qarshii 10 fi qarshii 9 walirra ta'e osumaan akkana fincaanu jiru anuma bira ta'e. Odeessumaan balmaan fincaanu jiru Rabbiin akkuma fedhe barsee kan ija kaayetiin kumsatti xiyyaafatan illee hin jiru. Edaan kallee hanga namaatti xiyyaafatu jeesin isa gabkaayye. Intala sana ammoo yoo namni xiyyaafatu dhufe numaan kan nomaa jee xiqqoon jee beeka. Intala sareen irraa kaafte san giyyeessa wanni niin jee deebil kaayiin jee wallaahi intala san amaan biyya kanaan shaadaa qabsiisa. Allahu Akbar.